ربي اللين نما قافة بيت ربي اللين أمتا خيتي في مال قوتيجا قافة أمني خي دينان رمو أتي أمتا خي سنجناد أبتيجا قافة أمني خي ركت أمتا خي جناد أبتي قافة أمني خي بو إرائي ممان هيتي قافة أمني خي ميدم أمتا خيتي اتلال تمو إرائي اتستي جيسي قافة أكسي برقا دور تأما تنبينو تأما واني شفتي فعلا دمي دور أكسنون جان دور يو أوروتي نمني سامي يو حق أخيتي نمني رفي يو منخي ديني ويراري حق أخيتي ردوئي جا حق أخيتي ردوئي لفتي ردوئي ماتي خير ردوئي فرخي ردوتا دبرستين كانتو يجودا خكسيغا ورّا جنتا يناني يجودا شهيد ينان ورّا حق أسات الرقومي قرو أما حق أسا دبرسي خانو خأمان نساء أدو رمي أسيلالو خهاتي أورمو أدو رساسا أجي فمتو أسيلالو خقابيني أورمو أدو غرغرمو أسيلالو خأورمو لفوجن أدو غرغرمو أسيلالو خانا أكمل لا خارما بوينت خياتين ديبيا توكو واي بها أورميا خانا واي بها أورميا هوغا يدو رادو دباني هوغا يدو رادو دباني أرو أورمو والا فاد اللالو دنديا برو وان غتي أورمو خفلچيسو تهايچو دا معرف جنان ونما ورّي سومالي لاندي هرگي جيجيغا خيسا قولو جران كون ناناو إسان ترباتموتا جهاتموتا لفتين فرأتمي جامي إرتي موتمان زياد بري روسان هم نورانا خاسي بيتنا ويراري في وان أما دي مجروحانا والبرا اللالو دنديسو جريخون ولنجالة نسان ولنجالة تاني قارو لفا أورمو هاتورت أورمو فتورت وليف قالني يجولا خانا نبرا نبتي سومالي لو قاقا ولولتي قافا أورمو ميدانا مو ولي قالني تي أورمو ميدان جيجولا غازني أما لانا وسان كيسا بهجا ما جروحون غازني خون غازا سوماليتي غازا سومالي بيتا غازا قباتشو دنديسي ومارا خانا ربي كانا ركون قبو غارو نانا وساني غازني بهوداف أورمو مالف ميدامو قبا نانا وساني غازني بهوداف دانغان أورموتي في لفتي أورميا فود أمتي مالف ويرر سوتا خناف كان نمتي خجو خون السياسة موتمان أما جرخون هجة تاجر مالف جنان أما هالقد يولالتن مقالا جيجيغا خيستي قبين أورموتي في منين أورموتي تقوباتي لا فتانا خيسا أورمو كل ليسو بروجيكتي جو السيناني يجودا أما ولي قلتي يوخا هيريرون موتمان هرقيساتي في موتمان جيجيغا خان ورا أدري خان وجي والكاباتي أورمو داف إذا في دودي مامو بويتش في دودي ما خاجة أولالو نمرجر بيتي تاكي إيجا سرنا فيدراليز ميتينجا جاي فهمتي بي أولاتي وجين موتما فيدرالاتي مرياتا مالي موتمان نانو إفبولشو مرياتشو ندندو أنا ما بيتانا خيسان جرا فيدرال governmentيتو بي براتي وجين مري بيوتا لميني قد أمالي استيتين إن أنكيس جرخون خاتي بي براتي وجي قد ندندو خانا خيسا الشيرا سياسة قد أورمو داتي بلاته تو أسدي ما يتشودا وسنيتو مالا نوتي وانتي قوتاكا سوشال ميديا رنو دربان أورمون سانو مرة والالتي يتشودا هيغري بلو أورمو مي وجيرو فنجي أورمو داف لفا خايمتي ديما جرتو تانا لا هنجران أودو أورمون لفاك أبدو موتومان ناناوا هرقيسا في موتومان ناناوا كليلي شاني خرا هرقيسا في هاقا أدري بيو ولي بانو قد أنا وري كليلي شاني تفوري سومالي ناندي في وري جوغو لخيسا جروسان وقاجي أبان بيتانا عيسا جرا ندو إمو نهدو ديمو ماري الرجرة بيا أولاتي وجي نقادو قد أتشون قارو أمتا بيك أبو أندرماين قوتي ريفكا قوتي تفتي تيميتي خا خانا خا أورمو أكا تفتن قوتي موتوما فيدرالاتي في موتوما نميتش شماليس أبديسا جان شماليس أبديسا أوروميا بهاك أبين يسيفة دمالي أمتا سينفدو أبين يساني سورسي أمام أفربين كان هندين الجاي جرمالي نانا وسنرتي
Oromiyaa bahaa namni dhumu daangaan sii cabu lafti sii kukutamtu dhimma tokko hin qabu maaliif waan laallee agarruu jechuudha kun faarsitee bultoonni immoo ala kanaa child support ilmaanii kafaluu dadhabee jaartii fi ilmaan gargaarsa mootummaarra dhiisee achi dhaqe akka fedhan jechuu danda'e maaliif kafan abbaa hanqate jechuudha kafanni abbaa hanqate abbaa fedhe faarsuu danda'e jireenya mataa keetii ka ifii jiraattuuf jettee dhugaa ummataa ukkaamsinii jechuun barbaada jara kanaan maaliif dhugaan Oromoo yeroo hunda ifaadha namni tokko sabni guutuun haqa dhabee baduurra namni tokko haqa ummata sanii dhugaa ragaa bahee yoo hute irra rabbi biratti illee eebbifamaadha ummata isaa keessatti illee onnee ummata isaa keessatti illee bakka olaanaa qabaata jechuudha kana kara kan shira amma naannawa dirree dhawaa deemu jiru miidiyaa warra kanaa hedduun dhaggeeffadha hedduun jala deeme jechuudha gaafa naannawa lafa isaanuu mirkaneessaa jennee warra UNESCO kana bira dhayne lafa isaa bakka isiin taate laalaati mallattee isaanuu fidaa jedhanii jiran lafti dura gaa mallatteessanii geessan lafa dirree dhawaatanii jechuudha tatti aantu silaa zeeyilaadha zeeyilaan ammoo abbaa qabdi biitti abbaa qabdu akka zeeyilaa tana gadabuursiin dhiira taatan koottaati seera kana godhadhaa jetteen koottaa seera kanatu madda seera kana akkuma isin agarsan kitaaba isaanii yoo laaltan Google keessa seentanii ilaaluu dandeessanii aadaan isaan achirra qabatanii dhaqan aadaa Oromoota Karrayyuuti. Aadaan Oromoota Karrayyuu yoom aadaa isaa taate. Abbootii teenya Karrayyuu uffata diimaa san uffatanii uffata adii irratti waan diimaa uffatanii gaabii diimtuu adda irratti kallacha diimaa san hidhatanii akkuma Karrayyuun ittiin beekamu. Kana fuudhanii kitaaba san keessa kaayyatanii kun aadaa teenya jechuun Oromoo aadaan kaleedhaa miti kan usaamamaa turte arra haareetti jalqabdee jirti jechuudha. Arra haareetti jalqabee jira. Kitaabni kun kitaaba seera naamusa illee cabse naamusa namummaatii fi naamusa waaqaati illee cabse jechuudha seera isaa jedhan kun. Kitaaba kana keessatti ilmi tokko yoo ka'ee jaartii soddaasaa gudeede dhadhaa mataarra kaayaati eebbisaa jedhan achi keessa jira isaan bal'inaan raasaa jiran Soomaalonnummaan jechuudha kun safuudha jedhanii kitaaba safuu kana heera uumamaatiif heera waaqaatillee cabsee kana fidanii dirree dhawaatirra mirkaneeffatanii dirreen dhawaa nuu mallatteessiteeti fuudhee karaa waan ni dheyne jedhan karaa zeeyilaa dheyne jedhan jara keenya warra aadaa fi turizimiitiin nuu mallatteessee jedhan dubartiin Soomaalii aadaa fi turizimii dirree dhawaa harkaa qabdus kun ulaagaa kamiin dirree dhawaa mallatteessuu dandeessi namaaf. Seerri biyya san keessatti lubbuu Oromoota duuta irratti hin hojjetu lafa Oromoota saamamte irratti hin hojjetu jechuudha. Garuu an akkaan laalutti lukkuun harreen haada kuttee innaan fittuu gabaabsitee jedhan warri arra gartee kun keenya jee arra naannawa baha Oromiyaa kana jeeqaa jiru I think hammeenyi isaanii fagoon jiruu na fakkaata.